Naaditee xurii narra baaftee, ariyyaatii hanqachuu na doortee, waan ofiifoo hin sooranne na soortee, waan biyya qajeeluu na dhoortee. Yoo alabbaattu taphattee naan deemta, teettullee of ergeettee naan teetta, manatti harkaan ibittirna guldeemta, yoo ani raf bootii gurraaneetta. Qoraani bisaan dugdatti baatte, nagaraa duraatti na baatte, kadadhabbiin baa'ootii sendoorre. Isiyaati akkam nam jaalatte, jaalalli biyyu waliin fakkaattu, jaalalti ati jaalattu, ifaattee ofiin jibbaattu, ka guyyaa cuuf nam gola rarraatu. Si dadee sirraan fagaanne naasoleetiya, barattuu na fagees malee naasoleetiya, si jibbee si hin dhowwanne naasoleetiya, harkattuu na qallata malee naasoleetiya, waaqi jirullee danda'een baasu naasoleetiya, hangalata guddees kan keeti naasoleetiya, si kadhadhaa waaqii guddaani naasoleetiya, horatu lubbuu tan teete. Ayyootiyaati tana dhalte, dadhabdee na guddifte, gargar guddis kiyya obsite, guddifte nama na tolchite. Ree akkamiin si dedha garaan kiyya, akkamiin si dedha garaan kiyya, akkamiin si dedha garaan kiyya, akkamiin si dedha garaan kiyya. Obsetiyya, obsitotiyya, obsite na dhaltee ayyootiyya, obsetiyya, obsitotiyya, obsite na dhaltee ayyootiyya. Yaadi bultii mataa si nyaate, wanti ati nyaate si koruu didde, huqqattee biiftee garsi galtee, miidhaguma durii qabde dhabde. Ati addunyaan akkam fedhe taate, diqqaattulle sila si baasa, barattuu halkan na jabaate, irra garaa kiyya daaresse. Yoo imaltuu deemta gara baatu, torbo firmichiramtee na laalta, lama sadii amtee na dhungatte, na jabeessa jettee na dhaamata. Hanqi garaa yoo si tolfate, imaltuu na biraan deemtu, yoo deemtullee waliin deensita, waan ana jiru na galteseetu. Surri goggoguu na doorte ayyootiya, dhadhaa gubbee gubbaa na keette ayyootiya, dhiyaa barii na deddeebte ayyootiya, ceekuu wal seenuu na doorte ayyootiya. Qoraan lukkisan dugda kee ayyootiya, gufuun dhooftee miila kee ayyootiya, goraan butee rifeensa kee ayyootiya, galoon dhooftee fuula kee.